wantoota kanneen jaartii ta'e hin gaafatin. Tokkoffaa shakli isii akka jijjiirtu hin gaafatin. Yaani fakkeenyaaf yoo isin furdoo taate qal'adhu hin jedhini, yoo isin qal'oo taate immoo furdadhu hin jedhini. Dubartoonni waan akkana kana hin jaalatan. Yeroo ati gaafattu yookiin callisanii dabarfachuu hin danda'an gariin fedhii isaanii keessatti yoo qal'achuu suma barbaadani, laakiin qal'achuu hin dandeenye gariin ammoo furdachuu barbaadani furdachuu hin dandeenye ta'a. Awwalumaa wanni kun isii cinquu danda'a. Kanaafuu shakli isiitiin itti hin dhufin hin gaafatin illee akkuma isiin jirtu san jaalatte ammas akkasumatti jaaladhuun. Tokko lammaffaa maqaa hinaaffaatiin jaartii ta'e caanaa irratti hin godhin. Ani baroonsi hinaafu bakkana si godhaa barani waan si hinaafu bakkana si hin jedha. Maqaa hinaaffaatiin jettee maqaa hinaaffaan balleessin. Aslan namni wal jaalatu hinaaffaan bareeda. Maqaa hinaaffaatiin isii caanaa kontirool gochuudhaaf hin deeminii sin jedha. Sadaffaa hiriyoota yoo ka qabaattu ta'e hiriyoota isii irraa hin dhoggin. Dubartiilleen hiriyoota hin qabdi, akkuma ati hiriyaa qabdu isiilleen hiriyoota qabdi. Hiriyoota kanneen wajjin waan haasawtu jira, mirga kenniif yaani ispeesii kenniif yaani iddoo kenniif hiriyoota isii wajjin akka haasoftee mari'attu mirga guutuu kenniif jechuudha. Afraffaa ammallee afraffaan fakkaata waan jaartiin ta'e gochuu hin barbaanne wayi yoo ka jiraatu ta'e waan san waan ofii teetii barbaadduuf jecha waan san akka isiin gootu gochuudhaaf hin deemin. Fakkeenyaaf ati mana cidhaa wahii deemuu barbaadda, ka'ee hin deemnaa jettaan, lakki ani deemuu hin barbaadu, har'a deemuu hin barbaadu, dadhabbii qaba, sababuma feetee haa sababattu. Giddiidhaan caana itti gootee deemuu qabdi jettee giddiidhaan fuutee deemuun hin qabdu. Yaani fedhii isiitiin ala isii dirqisiisuuf illee hin deemin. Leannu wanni sun akka isiin yaani sirraa fagaattu godhaan. Fageenya illee osoo ta'e akka isiin yaani maal jedhee akka ibsu hin beeku. Shanaffaa waan isiin gootee sii fidde tokko kuni maali nyaanni akkana maal jettee hin xiqqeessin. Yoo isiin yaani fakkeenyaaf nyaata wahii sii fidde waan isiin gootee yaani gammachuudhaan jaalalaan waan wahii sii fidde maali wanni kun maaliif akkana jettee yaani waan san tuffachuuf hin deemin, waan san xiqqeessuudhaaf hin deemin. Yoo wanni sun sitti hin tolin illee mala biraatu jira, mala hedduutu jira, mala sanniin fayyadamiiti itti himi malee yaani xiqqeessitee waan san itti himin. Kanneen wantoota hedduutu jira. Akka irraa barattan abdii qaba. Nagaan oola.